Shalom, nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Barreef jireenyi keessan maqaa Yesuus Kiristoosiitiin kan eebbifame haa ta'u. Bilikkinni argamu kun 666 jedha. Kana jechuun 666 dha. Waa'ee milikkita kanaa kan walii wajjin ilaaluu kanan barbaadu jechuudha. Amma yeroo kanatti waa'ee milikkita kanaa Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waa'ee milikkita kanaa namoota baay'eedhaaf ifa miti. Kanaaf waa'ee milikkita kanaa sirriitti beekuu dhabuun immooyyuu dhaloota baay'ee burjaajjii keessa galcheera. Waa'ee milikkita kanaa jechuudha beekuu dhabuun dhaloota baay'ee burjaajjii keessa galcheera. Dhaloonni baay'een akka isaan burjaajja'an ta'aniiru. Dhaloonni baay'een milikkita kana wallaaluu dhabuurraa kan ka'e rakkina adda addaa keessatti kufaniiru. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Milikkinni kun 666 dha. Milikkita isa hamaati. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Amma hojjetaa jira moo hojjetaa hin jiru yaada jedhu walii wajjin ilaalla. Waa'ee milikkita kanaaf dhaloonni baay'een kan isaan burjaajja'an ittiinis kan kiyyeeffaman hubannoo isaa dhabuurraa kan ka'e. Kan burjaajja'anii fi ittiinis kan kiyyeeffaman hubannoo dhabuu isaarraa kan ka'e. Illallamna warri jedhanis, hin barsiifna warri jedhanis, irraanya warri jedhanis waa'ee isa kanaa ifaan jechuudha. Ifaan waan tokko waan lafa hin keenyee fi dhugaa tokko waan lafa hin goonee fi dhaloonni baay'een ittiin burjaajja'aa jiru. Ittiin burjaajja'aa jiru jechuudha. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Dhaloonni baay'een ittiin burjaajja'aa jiru. Waan waa'ee kana waan lafa hin kaa'amneef jechuudha. Ifa waan hin taaneef jechuudha. Waa'ee kanaaf ifa waan hin taaneef wanti ifa ta'e tokko waan lafa hin jirreef. Wanti qabatamaa ta'e tokko waan lafa hin jirreef namoonni baay'een ittiin burjaajja'u. Garuu wanti qabatamaan eessa jira? As keessa wangeela kana keessatti waa'ee isaadhaaf wanti qabatamaan barreeffamee lafa kaa'ameera. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Waa'ee waan kanaatii fi wangeela kana keessatti dubbii qabatamaan ta'e, ergaa qabatamaan ta'e lafa kaa'ameera. Waa'ee waan kanaa wallaallee burjaajja'uu hin qabnu. Osoo furmaanni harka keenyarra jiru waa'ee waan kanaaf wallaallee, waa'ee isaa wallaallee nuu galuu dhabee itti hin rakkannu. Furmaata isaa of harkaa qabna. Harka keenya keessa jira. Hojiin inni hojjetus, wanti inni godhus, kallattiin ittiin hojjetus, wanti marti isaa as keessatti barreeffameera. Isa ammatti seenu waan tokko garuu isinitti hima. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Amma siisteema bichaa akka inni ta'e. Amma yeroo kanatti siisteema qofa akka inni ta'e. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Siisteema qofa. Namni itti fayyadamaa hin jiru siisteema kanatti amma jechuudha. Siisteema kanatti namni fayyadamaa hin jiru. Ammatti siisteema jechuudha. Yeroo itti inni hojii isaa immoo guutumaan guutuutti hojjetu jira. Ammatti siisteema. Ishii. Akkaataa nuyi itti hubannetu akka isa sodaannu taasisa. Akka isa sodaannu kan nu taasise akkaataa nuyi isa itti hubanneedha. Sodaa keenya keessa keenyatti akka inni uumu kan taasise akkaataa itti hubanneedha. Mee akkamitti hubanne jennee gaafa laallu amma baqqa 466 jireenya kiristaanotaa qabee kiyyootti gatee akka barbaade akka gochuu danda'uudha kan nuyi itti hubanne jechuudha. Kun sirrii miti. Hubannoo gaarii miti. Lammaffaa Tasaloniqee boqonnaa lamaa. Lammaffaa Tasaloniqee boqonnaa lama lakkoofsa 5 irraa maal jedhaa? Isa kana utuun isin bira jiru akkan isinitti himee akka yaadattan erga jedhee booda lakkoofsa 6 irratti akka jedha. Yeroo dhuma isaatti akka inni mul'atu amma wanti isa ittisu akka jiru hin beektu. Amma maaltu jira gaafa jedhu wanti isa ittisu amma hin jira. Siisteema hojii isaa hojjechuu hin danda'u. Kiristaanota irratti humni inni gaggeessu tokko hin jiru. Dhiibbaan inni amma fidu tokko hin jiru. Qulqulloota irratti dhiibbaan inni fidu hin jiru.
dhiibbaan inni qulqulloota irratti amma fidu hinjiru. Humni amma inni qulqulloota irratti agarsiisuu danda'u hinjiru. Inni isa ittisu sun yommuu kaafame ilma namaa hundumaa irratti olaantummaa isaa agarsiisuu danda'a. Amma garuu kan ittisu kun maal godhaa? Hojii isaa diigaa oola. Kan ittisu kun maalidha onaan jettani? Waldaa kiristaanaadha. Waldaan kiristaanaa hamma lafarra jirtutti, qulqulloonni hamma lafarra jiranitti, Yesuus kiristoositti kan amanan hamma lafarra jiranitti, Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Hamma lafarra jiranitti. Afurri kun hojii isaa hojjechuu hin danda'u. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waldaan kiristaanaa hamma lafa irra jirtutti, waldaan kiristaanaa hamma hojii isheen dhaabnetti, otoo waldaan kiristaanaa lafarra jirtu, afurri 666 hojii isaa hojjechuu hin danda'u. Barri inni itti hojii isaa hojjetu jira. Yoomi? Yerootti kiristoos dhoksaatti deebi'ee dhufu. Waldaan kiristaanaa yommuu fudhatu, waldaan kiristaanaa lafarraa yommuu butamtu, waldaan kiristaanaa lafarraa yommuu fuudhamtu, kiristoos yommuu deebi'ee dhufu sanatti waggaa 7 dhiibbaa gurguddaa lafa kanarratti fiduu hin danda'a. Yeroo sanatti bulchiinsi kan isaati, mootummaan kan isaati, aangoon kan isaati, biyyi kan isaati, wanti hundi kan isaa ta'a yeroo sanatti jechuudha. Ammatti garuu siisteema duwwaadha. Humna wayiituu hin qabu kiristaanota irratti. Maal duwwaadha isiniin jedhe? Siisteema duwwaadha amma duratti. Yeroo kanatti siisteema duwwaadha. Maqaa duwwaadha. Afurri 666 ammatti akka gaagura kanniisni keessaa bahee deemeeti. Faayidaa tokko hin qabu. Ammatti Luusifar hidhamee jira moo hidhamee hin jiru? Gaafiidha kun. Luusifar ammatti yeroo kanatti hidhamee jira moo hidhamee hin jiru? Kuni gaafiidha. Gaafii kana karaa yuutuubii kootaa deebisuu dandeessu jechuudha. Namoonni baay'een hidhamee jira moo hidhamee hin jiru kan jedhu sana deebisuu dandeessu. Barumsa itti aanu hidhamee jira moo hidhamee hin jiru walii wajjin ilaalla. Yesuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Yeroo hidhamee jira yoo ta'e ragaa macaafa qulqulluu keessaa, hidhamee hin jirus yoo ta'e ragaa macaafa qulqulluu keessaa baaftanii dhiyeessuu dandeessu jechuudha. Yesuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Yuutuubii koo sheer sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Waaqayyoon sin haa eebbisu. Waa'ee 466 irratti sirriitti barachuu qabna. Ammatti akka gaagura kanniisni keessaa badeeti. Faayidaa tokko hin qabu, humna tokko hin qabu, aangoo tokko hin qabu. Aangoon amma harka hin jiru. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Aangoon amma harka masichaa jira. Aangoon amma harka Iyyesuus jira. Haalleluuyaa. Galanni fulfinni Iyyesuus kiristoosidhaaf haa ta'u. Aangoon amma kan waldaa kiristaanaati. Aangoon amma kan amantootaati malee kan 466 miti. Iyyesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ammanuutu akka barbaadetti isa ashkarakkara. Ammanuutu akka barbaadetti isa bulcha. Iyyesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Ammanuutu akka barbaadetti miila keenya gaditti isa dhiita. Sinii galeera? Iyyesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf ol kaasanii yeroo tokko tokko waan nutti lallabaniif sodaanne. 466 ammatti aangoo wayiitu harka hin jiru. Duwwaa galeera. Mootummaan du'aa duwwaa galeera. Mootummaan dukkanaa harka duwwaa hafeera. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Mootummaan dukkanaa harka duwwaa hafeera. Yesuus harka duwwaa hambiseera. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Yeroo itti aanu keessatti bal'inaan sirriitti walii wajjin ilaalla. Waaqayyoon na gargaara. Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaayi. Bilbilli koo guuteera dheenatti agarsiisaa jira jechuudha. Kanarra deemuu hin danda'u. Bilbilli koo guuteera bootaan qabdu. Istoreejiin kee guuteera bootaan qabdu naan jechaara waan ta'eef asumarratti an dhaaba. Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Barri keessan jireenya keessan kan eebbifame haa ta'u. Obboleessa keessan gammachuu urgiidha. Waa'ee barumsa bara dhumaa. Waa'ee barumsa 466. Waa'ee barumsa gaa'ela.